I'tikaafu nisaa'i, dubartoonni i'tikaafa taa'uun hukmiin isaa maali jaa? Ukhti alfaadila, yaa obboleettii aakhiraa, hukmiin dubartiin gartee akkasumatti i'tikaafa seenuudha, laa budda an ta'lamii, beekuun sirratti dirqama, annahu yustahabbu linnisaa'i, dubartootaafis ni jaallatama, al-ijtihaadu fil ibaadati, Ibaadaa keessatti tattaaffii gootee dhiiraa wajji dorgomuun ni jaallatama dubartootaafillee jechuun dubartummaa isiitiif wanni isiin dhiira irraa booda haftuuf hin jiru ibaadaa keessatti. Illaa fi ba'di niqaaxi almuhimma alqaliila. Agartee akka gartanii jihaada keessatti amiira tahuufaa, akka gartee bakka tokko tokko irratti dhiira dhiira irratti amiira tahuufaa, akka gartee akkasumallee gartee waraana seeyfii fuutee gartanii loluufaa, waan akkasii akkasii sana gartee Rasuulli keenya daliilaan hadiisaan agartee ibsanii jihaadu nisaa'i alhajju jedhan Rasuul Rabbi alayhi salaam alladhii laa shawkata fiihi, jihaanni dubartoota keenyaa hajjii godhuudha ka qoraattiin keessa hin jirre jedhan. Qoraattii jechuun seeyfiidhaa fi waraana. Seeyfiif waraana hin dandeessu dubartiin, da'iifa miskiina Rabbiiti. Kanaaf agartee dubartummaa isaaniitiin wanni isaan hojjetanuyyuu waan laaftuu miti. Dhiira tahuu dhabuu isaaniitiif wanni isaan irraa hanqatu hin jiru. Subhaanallah. Illaa fi ba'dil qillal qaliila. Waan xixiqqoo gartee hikmaaf Rabbiin akka shahaadaan dubartii, shahaadaan nama tokko bakka dhiira tokkoo dubartiin lama ha taatu jechuu fa'a. Sanuu sababaa irraanfii guddisan jechuudhaafi shari'aan dubbate malee. Ibaadaa biroo keessatti dubartoonnilleen akkuma dhiiraa qooda guddaa qabani. Fi ayyi zamaanin wa makaanin. Zamana fedhee fi bakka fedhe keessattuu haqa qabani dubartoonni je. Laakin yazdaadu dhaalika fil ashril awaakhiri. Ashral awaakhir keessa immoo daddabalamuun isaa ni mala. Min Ramadaana. Ramadaana irraa iltimaasan li laylatil qadri. Laylatal qadrii argatuudhaafi jeen. Iltimaasan jechuun barbaaduuf jechuudha. Wa min ajli dhaalika. Kanumaafuu gartanii kaana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nabiin Rabbii tahee jira, idhaa dakhala al ashru. Ya'anii gartee amma akka Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam sifaata isaanii keessatti tahan sana gartee nuu hima jechuu, dubartoonnis akka Rasuula Rabbiitti hidhatanii godhanu jechuu isaati mahallu shaahidiin isaa. Izaa dakhala al-ashru, yoo kurnan boodaa dhaqqabe, shadda mi'zarahu, shurruxxoo isaanii jabeeffatanii je'an, wa ahyaa laylahu, halkan isaanii ni jiraachisanii, wa ayqadha ahlahu, warreen isaanii ni dammaqsanii je'e. Mahallu shaahidiin kana. Warreen isaaniillee ni dammaqsan ibaadaatti jechu. Wadhaalika, wanni sun maaliif? Limuwaafaqati laylatil qadri, laylatal qadrii argachuudhaafi, muwaafaqaa tahuudhaafi. Faqad qaala sallallahu aleyhi wasallama, ergamaan Rabbii jedhanii jiranii, taharraw, barbaadaa, laylatal qadrii, laylatal qadrii barbaaddadhaa yaa ummata kiyya, fil witri minal ashril awaakhiri min ramadaana, witrii boodaa keessa, 21, 23, 25, 27, 29, akkasitti barbaadaadhaa jedhan. Taharraw jechuun kun lafzii jam'iiti. Dhiirallee dubartiillee qabata jechuudhaafi. Wadhaalika, wanni sun beeytaa, li'anna man qaama laylatal qadri, namni halkan laylatal qadrii san dhaabbate zikriidhaan, qur'aanaan, boo'ichaan, du'aa'iidhaan Rabbii ofii fuundura dhaabbate, iimaanan wahtisaaban, haala Rabbitti amanee toohinni isaa sirrii jiruun, mushrika irraa Rabbi hin taqabbalu jechuudha. Wahtisaaban, haala niyyaa tolee Rabbii kiyya irraa nin argadha jedhee, ajrii kana Rabbii kiyya irrattin eeggadha jedhee murteeffatuun, shakkiin keessa hin jirre jechuu bar, akka munaafiqaatti. Ghufira lahu, Rabbi isaaf araarama, maa taqaddama min dhanbihi, dilii isaa irraa waan dabarte je'e bar. Kanaafuu dubartiinis kanarraa qooda qabanii jechuu nuu kenna. Mashruu'iyyatul i'tikaafi linnisaa'i, akkinni immoo dubartootaa itti hayyamame karaa ta'e, yustahabbul i'tikaafu fi ramadaana, ramadaana keessa dubartootaaf i'tikaafni ni jaallatama. Hadiisa Abbaa Hureeyraatu jira je'e, kaana rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallama, rasuuli Rabbii ta'anii jirani, ya'takifu, ka i'tikaafa ta'an ta'anii jiran je'e, fi ramadaana, ramadaana keessa, kulli ramadaanaa keessa, ashrata ayyaamin, kurnan boodaa. Falammaa kaana al-aammu, yoo gartanii dhaqqabu amanni, alladhii qubida fiihi, ka Rasuulli Rabbii keessatti aakhiraman sun hogguma dhuftu sani, i'takafa ishriina yawman, guyyaa 20 taa'e Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam, 20 boodaa ittuma dhaabee walitti fufe jechu. Wayushra'u linnisaa'i al-i'tikaafu, karaan dubartootaaf immoo karaa godhame. Fa'an Aa'ishata radiyallaahu anhu ani Nabii sallallaahu aleyhi wasallama, Rasuula Rabbii irraa gartanii nu odeessan haati keenya Aa'ishaan, dhakara dhikru annahu ya'takifu al-ashra al-awaakhir min Ramadaan, ya'anii gartee dhukira dubbatame, annahu gartee sha'aniin Ya'takifu ni taa'a al-ashra al-awaakhira min Ramadaana irraa Rasuulli Rabbii gartee itikaafa teenyaan fasta'zanathu Aayishata Aayishaan hayyama gaafatte anillee itikaafa isinii wajjin galuun barbaada jetteen fa'adhina lahaa ni hayyameefii je al-hadiisa al-hadiisa jedhe haasaa qissaa wayii jira itti guuttadhu je'e bar mee akkamitti itti guuttattaa jennaan Akka gartanii kunoo hadiisa keessatti Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam kitaabul i'tikaafii keessatti Bukhaariin dubbate san Bukhaariin kitaabul i'tikaafii keessatti dubbatee Aa'ishaan agartanii radiyallahu anhaa wa ardaaha argitanii hayyamattee achi teenyaan Aa'ishaanuu seente nun dhiifnaaree jedhanii dubartoonni khayrii irratti wal hinaafuu wama jiru dubartoonni illee dhufanii masjida sesseenan. Hoggu san Rasuulli Rabbii aleyhi salaam Al birra turidna. Sila kheyrii barbaada moo isa hinaaffaati? Aishaan seente anis hin hafuudha moo sila isa dhugumaa kheyrii barbaaduuti jee Rasuul Rabbii alayhi salaam. Jennaan agartee kheyruma barbaanna je'anii Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Qissaa itti dhufna insha Allah hadiisa kaamila hadiisa Aishaatti deebina ammallee. Kaana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam ya'takifu al-ashra al-awaakhira min Ramadaana. Ramadaana irraa kurnan booda akkuma Rasuulli taa'u ni beeytan hattaa tawaffaahu Allaahu ta'aalaa eegasii gartee Rasuula Rabbii Rabbiin fudhatee jennaani hoggu sana gartee thumma i'takafa azwaajuhu min ba'dihi eega Rasuula Rabbiitii immoo isaan aakhiramani dubartoonni Rasuulaa i'tikaafa seenanii jeen. Arri gartanii Laylatul Qadrii ta'uun oolu roobaa jira guyyaa kana aduu ajaa'ibaatiin oole. Roobaa jira jool Allahu akbar yaa rabbi nuu taasisi yaa rabbi kiyya yaa rabbi du'aa'ii keenya yaa rabbi keenya yaa rabbi keenya darsii keenya du'aa'ii keenya dheebuu keenya boo'icha keenya salaata keenya sadaqaa keenya sooma keenya yaa rabbi nuu taqabbali yaa Allahu yaa dhal jalaali wal ikraam kanaafuu gartanii dubartoonni illee ta'anii jeebar roobni dhufe kunoo yaa rabbi kiyya alhamdulillah Wayushtaраxu gartee seera taha al-i'tikaafu lilmar'ati amraani dubartii i'tikaafa seentuufi amrii lamatu gartanii jira jeen idhnu zawjihaa dubartii sana abbaa manaa yoo qabaatte hayyamuufii qaba li'annahaa laa takhruju min baytihaa mana isiitii bahuu hin qabdu dubartiin tokko illaa bi'idhnihi hayyama gartee abbaa manaatiin male waqad taqaddama fi hadiisi aa'ishata annahaa ista'adhanat annabiya sal sallam Akkuma sii dubbannee dabarsinee kaane Aa'ishaanuu Rasuula irraa hayyama fudhatte. Wakadhaa Hafsatu wa Zaynabu Hafsaa fi Zaynaballeen hayyama fudhatte li'ajlil i'tikaafi sababaa i'tikaafaatiif jechuudha bar. Eeshi lammaffaan hoo ba lammaffaan allaa yakuunaa fi i'tikaafihaa fitnatun i'tikaafa dubartii masgida seenuudhaan akka fitnaan tokko hin argamu. Akka amma zabana kana dubartiin i'tikaafa seenna jettee moobaayilaan agartee chaatiidhaa fi janajjanaa fi qiyaamaa adda addaa kana ooftu balaan akkasii akka hin taane mana ofiitti gartanii yoo hafte immoo fitnaa sanirraa najaa baate mana isiitti gartee taa'uutu irra caalaa fi zikriidhaaf qur'aana qara'uu dandeessi. I'tikaafni masjidaa balaa yoo kan itti fidu ta'e mana isiitti hafuutu irra caala jechuudha bar. Falmar'atu dubartiin ta'takifu i'tikaafa taa'uu dandeessi maa lam yakun fi i'tikaafihaa fitnatun yoo fitnaa ta'e malee. Kanaaf Rasuulli alayhi salaam salaatuma kan kee ati masjida Rasuulaatti dhuftee imaamummaa Rasuulaatiin isaan itti hidhattee salaatturra salaata ati mana keetti salaattutu irra sii caala jedhanii bar dubartiitti. Subhaanallah. Fa'in tarattaba alaa itikaafihaa fitnatun fa'in tarattaba yoo ka gartanii sababaa ta'u taate itikaafa isii irratti fitnatun fitnaan sababaa itti dhufu taate lahaa isiidhaafi aw lirrijaali takkii dubartumaafu dhiirumaafu aw lirrijaali takkii dhiirumaafuu bahuun isii yoo fitnaa ta'u ta'e fatumna'u ni dhoowwamti je'ee bar. Akkuma gartee dubbatamee jiru sanitti ni dhoowwamti jeen walaa tumakkanu minhu walaa tumakkanu minhu hin kennamuuf hayyamni jechu abbaa manaa haa ta'u abbaa haa ta'u argitee obboleessa haa ta'u namni masuulii hayyama godhuufi hin qabu jechaadha gartee abbaan mana Ifaatu nutti dhaame roobni roobnaan. Akkasi gartanii jechuudha. Mee wifi hin banadha dhaga'amaa jira natti fakkaata alhamdulillah. Kanaaf agartanii jechuudha. Rabbiin agartanii khayrii isii irraa barbaadu yoo isiin feete argitee mana ofiitti hafuudha. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam Ergamaan Rabbii mana'a dhowwee jira azwaajahu dubartoota isaanii min al-i'tikaafi i'tikaafa irraa dhowwee jira fiimaa duuna dhaalika waan sanaa gadii irraayyuu dhowwee jira kamaa taqaddama fi hadiisi Aayishata hadiisa Aayishaan agartanii nu odeessite keessatti jechuudha kitaaba gartee sahiihu fiqhi sunnaa jedhu juzii lammataa irratti safaa 151 irratti ilaaladha. Akka Rasuulli gartee dubartoota i'tikaafan taa'inaa gala waan biraatiif dhuftanii isin argaan jira jedhee gaafa fitnaan jirtu ni dhowwee jechuu hadiisa jiraa beekadhu jeen. Kanaaf agartanii duuba shari'aan Rabbii guddaa Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallama dhaga'amaa jiraami tokko tokko barreessa. Ifaatu nurra deemee jira. Kanaaf agartanii Rabbiin subhaanahu wa Ni ta'aalaa dhaga'ama, ni dhaga'ama. bakka bakka fitnaan jirtu marhaban bakka fitnaan jirtu ibaadaan keessa hin jirtu yoo ka dhugaa ibaadaa barbaadan ibaadaan bakka fitnaan hin jirre ta'uu qabdi jedhaniini ta mataa yabda'u li'tikaafu i'tikaafni gartee yoom jalqabare jumhuuru ahlil ilmii waliigalteen ulamaadha akki jedhan alaa anna ibtida'a li'tikaafi Jalqabni i'tikaafaadhaa min laylatin ihdaa wa ishriina halkan 21ffaa seenuu qabdi i'tikaafa je'an dheengadda jechu laa min fajri ihdaa wa ishriina fajrii gartee ganama 21 sanii miti halkan inni 21 ta'uu san seenuu qabdi jechu argitee ka guyyaan agartee 20n oole halkan isaa 21 ta'u san saniin jalqabuu qabdi halkan 21 san jalqabuu qabdi وإن كان بعض العلماء ذهب إلى أن ابتداء الاعتكاف من فجر 21 مستدلا بحديث عائشة عند البخاري yoo gariin ulamaallee jechu ذهب deemanii yaada ufii ibsatan إلى أن ابتداء الاعتكاف i'tikaafa gartanii duuba jalqabuuni fajrii gartee ganama 21 irraa jalqaba jedhanii hadiisa Aishaa ka Bukhaarii bira jiru san فلما صلى الصبح دخل معتكفه Wagguma subii salaatu Rasuulli i'tikaafa isaa achumaan seene jechuu sana laakiin أجاب الجمهور warri jumhuuraa gartee dubbii kana jawaaba kennanii jiran deebii عن ذلك بأن الرسول صلى الله عليه وسلم Rasuulli keenya عليه السلام انفرد من الصباح عن الناس ganama irraa namarraa adda bahe jechuu kenna malee وأما نية الاعتكاف فهي من أول الليل galgala irraa Rasuulli niyyatee bule لأن العشر الأواخر bar kurnan boodaa تبتدئ bakkisiin irraa jalqabdu من غروب الشمس يوم 20 guyyaa Ramadaana 20n oolle aduun seennaan halkan isaa jalqabee je halkan isaa jalqabee jira jechuudha. Kanaafuu akkasitti jalqabamuu qaba taarikni isaa. ما الذي يبدأ يباح للمعتكفة intala itikaafa teessuuf takki gurbaa itikaafa taa'u maaltu hayyamama? لا يكون itikaafni hin tahuu bar الاعتكاف إلا في المسجد masjida keessatti malee itikaafan jedhamu. Masjida jama'aan itti salaatamu warri gariin juma'aallee ta'u malee jedha. لقوله تعالى jecha Rabbii ol ta'eetu jira وأنتم عاكفون في المساجد masjida keessatti yoo itikaafa ta'a jiraattan jee kanaafuu gartee وأنتم عاكفون في المساجد tu jirame لأنه معتكف رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي illee akkasumatti ta'e وكذلك أزواجه eegas illee dubartoonni rasuulaa masjiduma keessa ta'an ولا يجوز للمرأة أن تعتكف في مسجد دارها mana isii keessatti masjida gartee bakka isiin itti salaattu ka mana isii san keessatti itikaafan jedhamu ولا يشترط إقامة الجماعة في المسجد الذي تعتكف فيه masjida sana keessatti gartanii iqaamaa jama'aa gartee dhaabuun sharxii miti أي الجماعة غير واجبة عليها يعني waajibaan isii irratti gartee hin jiru kan jama'aa salaatul jama'aa waajibni isii irra hin jiru mana isiitti salaatti waan ta'e ammoo itikaafni masjida malee hin tahu yoo ka gartee fitnaan gartee eeggatamee najaa bahamu ta'e. طيب إذا اعتكفت المرأة في المسجد استترت بشيء caalaan dubartootaaf yoo itikaafa teessu masjida keessatti استترت sattarachuu qabdi بشيء waan ta'e mansoolaa faa maggaarajaa godhattee sattarachuu qabdi maaliif jennaan akka ijji namaa isiin tuqu amma faa gartee manni dubartootaa yookaan masjidni dubartootaa adda waan ta'eef achuma keessattuu sattarachuu qabdi maaliifi kaadimee faa jira nama masgida haqu jira لأن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم dubartoonni ergamaa Rabbi لما أردن gaafa barbaadan san الاعتكاف itikaafa gaafa barbaadan أمرن gartanii ni ajajaman بأنبيتهن argitanii jaarmaya isaanii san بأبنيتهن Jaarmaya masjida keessatti jaarratan, goojjoo isaanii kaansoolaan hidhatan san, faduribna fil masjidi, faduribna gartanii ni godhameefi yookiin ni jaarameefi masjida keessatti. Wali'anna almasjida, bar masjidni, yahduruhu rijaalu, gaafa durii sangaa kan dhiiraaf dubartii walitti dhiyaata, banaadha. Amma adda baafamee jira silaafuu jechu. Yahduruhu ni dhufaa, rijaalu dhiira dhufaa, wa khayrun lahum, agartanii isaaniif caalaan agartanii mana qabaachuudha achi keessatti. Walinnisaa'i, ammallee dubartootaaf, allaa yarawunahunna, akka gartanii isaanillee hin agarre, walaa yaraynahum, akka isaanillee dhiira hin garre. Dhiirris isaan arguun caal hin ta'u, isaanillee dhiira arguun hin ta'u. Waidhaa duribat binaa'un, yoo gartanii godhamteef ammoo jaarmayni, ja'alatuu fi makaanin laa yusallaa fiihi rijaalu, bakka dhiirritti salaatuu fi ganda san ta'uu qabu beekadhu. Li'allaa tuqxa'a sufuufuhum, akka saffii gartanii adda hin cirre ta'uu qaba. Wayadiiqu alayhim, akka isaan irratti gartee isaan irratti hin dhiphifne ta'uu qaba jee bar. Yustahabbu, ni jaallatama, an tashghila almar'atu, dubartiin, nafsahaa, lubbuu isii, bixaa'atillah, ibaadaa Rabbiitiif, qur'aanaa fi zikriidhaan, kitaaba laallachuudhaan of shaagaluu qabdi. Moobaayilaa fi waswaasaa fi namni telefoona matee erguudhaa fi maalayaanii haasa'uun hin ta'u itikaafa keessatti. Ibaadaa, kassalaati, salaata faa, walqiraa'ati, qur'aana faa, wattasbiihi, tasbiiha, zikrii, wattahmiidi, alhamdulillah, wattahliili, laa ilaaha illallah, wattakbiiri, allahu akbar, walistighfaarii malee, wassalaati ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, nabitti salaata buusuu fi waddu'aa'i, du'aa'ii kadhachuu malee, wanahwihi, kanuma kana fakkaatu jechu. Yajuuzu, ni hayyamama, alkhuruuju, mana masjida irraa bahuun nama itikaafa taa'eef, liqadaa'il haajati, haajaa xiqqoo isii baafachuuf, akka nyaata fudhachuu, akka shintibeetii dhaquu, wajalbi xa'aamihaa wa sharaabihaa, nyaataa dhugaatii uffata qayyarachuu fa'a, in lam tajid man yahmiluhu ilayhaa, nama isiidhaa fidu yoon arganne ofumaa dhaquu malee. Hadiisa Aishaatu gartee, qaalat kaana rasuulullaahi sallama, rasuuli Rabbi, idhaa i'takafa, yoo gartanii itikaafa taa'u, adnaa ra'sahu, naaf kenna, mataa isaa natti dhiheessa, fa urajjiluhu, nan filaafi, fakaana laa yadkhulul bayta illaa lihaajatil insaani, mana ol hin seenan ergamaan Rabbii waan namni haajomuuf yoo taate malee, suni gartee xaharannaadhaaf mana haajaa seenan jechu. Yajuuzu, gartee ni hayyamama, tasriihu sha'ri, mataa filatuun, wa tashxiixuhu, akkasuma gartanii tasriih jechuun quqqula'uu jedhama, yookaan immoo akka dubartoonni amma mataa wali qabanii tottolfatan kana gaa, mataa tolfatanii gara duubaatti achi dachaasan kana tasriiha jedhama. Tanshiixa jechuun immoo, tamshiixa jechuun immoo filachuu. Wa anna dhaalika laa yunaafil itikaafa, of qulqulleessanii of tottolchuun itikaafaan wal hin dhabu. Laa yunaafii, wal hin dhabu. Li'anna Aishata radiyallahu anhaa qaalat, Rasuula Rabbiitirraayi jette, layudkhilu ilayya ra'sahu, gara an mana keessa taa'ee isaan immoo gartanii masjida keessa ciisanii mataa isaanii natti ol kennatu jette Rasuula Rabbi alayhi salaam, wahuwa ya'takifu, isaanii itikaafa taa'aa jiru, fil masjidii keessatti, fa urajjiluhu, nan filaafi jetteen. Wa kaana, ta'ee jira ergamaan Rabbi, laa yadkhulul bayta, mana hin seenu, illaa lihaajatin, haajaadhaaf malee mana hin seenu. Qaala al-Khaxxaabiyyu, Imaam al-Khaxxaabiin ni je'e, wa fii ma'naahu, ma'naa san keessatti, halqa, halaqa ar-ra'sa, wa taqli, halqu ar-ra'si, mataa haddachuun, wa taqliimu al-adhaafiri, qeensa cirachuun, wa tanziifu al-badani, argitanii akkasuma rifeensa adda addaa ofirraa kakaasuun, min ash-sha'thi wad-darani, qoshaashaadhaa fi gartee waan wasakha ta'e hunda ofirraa baasuun dhowwaan qabu je'e. Wa yu'khadhu min dhaalika, sanirraa wanni fudhannu, jawaazu fi'lil umuuril mubaahati, waan hayyamamaa ta'e hojjachuun homaa rakkoo hin qabu, akka nyaataaf dhugaatii, uffata qayyarachuu faa rakkoo hin qabu, waan biraatti seenuu hin qabu jechu namni tokko yoo i'tikaafa ta'e. Laha, ni hayyamama dubartootaaf, an tattakhidha khaymatan fil masjid, masjida keessatti goojjoo jaarrachuun isiidhaa ni hayyamamaaf. Faqad kaanat Aa'ishatu tadribu linnabii sallallaahu aleyhi wa sallam khibaa'an, Rasuula Rabbiitii ansoolaa gartanii ni godhaafii turte gartee jechu, idhaa i'takafa, yeroo i'tikaafa ta'anu Rasuula Rabbiitiif aleyhi salaatu wassalaam. Haaya, akkasuma gartanii duuba, alkhuxbatu wa aqdu zawaaji lilmu'takifa, argitee khuxbaa gartanii godhuun, yaanii gartee akka muhaadaraa, aqdu zawaaji, waa'ee heerumaa fi fuudhaa godhuun nama mu'takifaatiif. Fayajuuzu, ni hayyamama, khuxbatul mar'ati wa aqdu zawaajiha, masjiduma keessa isiidhaa i'tikaafa taa'u khuxbaa godhanii nikaa isii godhachuun ni taha, wahiya mu'takifatun, i'tikaafaan wal hin dhabu, laakin bisharxi adamil jimaac, laakin qunnamtiin saalaatiif walitti dhufuun hin jirtu. Nikaa namaa godhamuun ni taha, intala i'tikaafa jirtu masjida jirtu. Yoo gartanii aruusa isiitiif nikaa isii gartee namaa kennan homaa rakkoo hin qabu. Garuu itikaafa fixattu malee abbaa manaatiin wal hin agartu. Idaa ta'ayyana alayhaa adaa'u shahaadati izaa jaaza laha al-khuruuju li'adaa'ihaa. Yoo ammallee gartee ammas ragaadhaa barbaadamte hoo dhaqxee ragaa kennitee deebi'uu ni dandeessi. Walaa yubxilu itikaafahaa itikaafa isii balleessuu hin danda'u. Wadhaalika liqawlihi ta'aalaa akkuma Rabbiin keenya jedhe walaa ya'ba shuhadaa'u idhaa maa du'uu. Argitee walaa ya'ba shuhadaa'u argitanii warri shahiidota agartanii yaaman rakkoo hin qabaatin yoo izaa maa du'uu gaafamanii waan tokko shahaadaa godhuudhaaf yoo barbaadamanii. Tayyib walaa ya'ba hin didin jechuudha. Shuhadaan agartee barbaadame hin didinii je. Kanaafuu ani itikaafarra hin jiraan dhufu hin jedhin. Haqatu bada yoo ati dhaqxee ragaa baatee haqa sana hin mul'ifne. Kanaafuu wayajuuzu ammallee ni hayyamama. Itikaaful mar'atil mustahaada intalti mustahaadaa qabdu ka dhiigni irraa yaa'u itikaafa taa'uu dandeessi je. Laakin laa yanbagii lahaa an tatakaffada li'allaa talawwata almasjidu. Laakin agartanii yanbagii lahaa dirqama isiidhatti ta'a an tatahaffada eeggachuu qabdi je. Haffaadaatu jira zamana irra. Haffaadaadhaan eeggachuu qabdi akka masjidni hin najafamne hin banne. Falahaa an takhruja litatahaffaza wa nahwihi. Agartanii qulqulleeffachuuf bahuu ni dandeessi. Siyaanatan lilmasjidi masjida eeggachuudhaaf. Hadiisa Aishaa radiyallahu anhaa itakafat ma'a rasuulillah sallam ergamaa Rabbiitii wajjin itikaafa taate imra'atun intalli tokko mustahaadaa ka qabdu dhiigni ka irraa yaa'u jechuu haydii malee mustahaadaa jechuu inni kun min zawaa azwaajihi argitanii duuba intalli tokko rasuula Rabbii warra isaaniitirra fakaanat tara alhumrata wassufrata dhiigaa fi gartee daddaalacha wayitu irraa yaa'a. Farubbamaa wada'na axxasta tahtahaa wahiya tusalli. Isiidhaa salaataa jirtuufaa xaasaa yookiin saafaa jala keenyaa jette. Irrumaa yaa'a jechuu. Salaata hin dhowwuu jechuu baaneeti. Wadu'a hin cabsuu? Wadu'a illee hin cabsuu gaa eega akkanatti irraa yaa'aa jiraate. Amma faa haffaazaatu jira. Osuma inni yaa'uu salaatuu dandeessi jechuudha. Shari'aatu hayyameefi. Wa amma alhaa'idu amma intalli aadaan ji'aatti jiru Falmas'alatu mabniyyatun alaa hukmi lubsil haa'idi fil masjidi. Masjida keessa taa'uu hin dandeessu waan ta'eef isiinuu hukmii sana ulamaa'iin irraa yaada kennanii jiran. Waqad taqaddama fi baabi xahaarati tarjiihul jawaaz. Masjida keessa gartee bakka namni itti hin salaanne haala adda addaatiin agartee yoo teesse rakkoo hin qabu jedhanii jeen. Laakiin isiinuu gaa xahaaraa hin qabduu miiree kaa amma haa'idaa sun. Mas'alaan isii gartee xiqqoo gartee olii gad qabaa qabdi. Wahadha alhukmu liman yara adama ishtiraati sawmi fil itikaafi. Namni gartanii itikaafa keessatti soomni sharxii miti namni sooma hin qabnellee itikaafa taa'uu danda'a warra jedhe jira. Kanaafuu kana laallatee seera shari'aa keessatti homaa waan dhowwaa qabu hin jiru jeeni. Idaa araate yoo agarte alma.